Shalom, shalom akkam jirtu nagaa keessanii nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha har'a waan tokko isinii wajjiniin qooddachuu barbaadeera. Maaddii jireenyaa sagalee ulfina qabu jechuudha. Yeroo baay'ee sagalee waaqayyo keessatti akkaataan nuti itti hubannu garaagara yerootti ta'u hin jiraata. Sagalee waaqayyoo hiika mataa danda'e qaba. Hafuura qulqulluudhaan hiikama. Mee wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 38 irraa kaasee waan tokko isinii dubbisaa lakkoofsa 49 irrattan dhaqee goolabaa jechuudha. Maal jedhaa? Yesuus garagalee isaa duukaa bu'uu isaanii argee maal barbaaddu jedhee isaan gaafate. Isaan immoo Rabbi eessa buufatee jedhanii deebisaniif. Rabbi jechuun barsiisaa jechuudha. Yesuus immoo koottaa ilaalaa lakkoofsa 39 jedhe isaaniif deebise. Bartoonni sunis dhaqanii iddoo Yesuus buufate arganii guyyaa sanaa isa bira oolan. Yeroon isaa akka sa'aatii 10 ture jedha. Lakkoofsa 41 irratti Indiriyaas bira obboleessa isaa Simoon argate. Masiihicha arganneerra jedhee itti hime. Masii jechuun Kiristoos jechuudha. Kaamoon waan tokko sitti immoo barbaadetanii yeroo baay'ee quraanni waa'ee Rabbi kan jedhu hin kaasaa jechuudha. Rabbi kan jedhu kuni afaan Oromooti moo afaan Amaariffaati moo afaan Arabiffaati moo afaan Ibrootaati? Mee kana sirriitti jabeessinee alaallu jechuu barbaadetanii. Gara biraan deemu sagaluma waaqayyoo kanarraati ilaalla. Maal jedha sagalee waaqayyoo kuni? Namootatu gungumaa haasa'aa adeemu Yesuus Kiristoosii argee deellaasaa jiru. Sagalee kanarraa gaafa ilaaltan garagalee ilaaleedha. Maal barbaaddu ittiin jedhe. Eewu kana jechaa jira beektu Yesuus Kiristoosidha. 38 irratti kana nutti himaa jechuudha. Sorry. Yesuus Kiristoosii gaafa garagaree ilaalu namoota waa odeessaa Yesuus deellaa adeeman argee jechuudha. Maal jedhee? Maal barbaaddu ittiin jedhe. Maal barbaaddu ittiin jedhe. Hin gaafate. Isaan immoo akkas jedhan. Rabbi eessa buufatee jiraa? Waan tokko isin gaafadhu asirratti. Ergi Rabbi Waaqa jennee Yesuus Kiristoosiin akkamitti Waaqa jechuu dadhiifne? Akkamitti Waaqa jechuu akka saalfatamu ta'e? Eessa buufatee jira? Lukaat. Rabbi jechuun immoo barsiisaa jechuudha. Rabbi kan jennu kuni afaan warra Ibrootaatiin Rabuunaa isa jedhu irraa dhufe jechuudha. Rabuunaa. Rabuunaa jechuun immoo barsiisaa jechuudha. Kuni karakteristii yookiis immoo amaloota Yesuus Kiristoos qaban keessaa jechuudha. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa kanarra deddeebi'aa ture fayyisaa ittiin jedhaniiru, raajii ittiin jedhaniiru, barsiisaa Rabbi ittiin jedhan, barsiisaa ittiin jedhaniiru. Rabbi jechuun hiikaa warra boloota keenya Islaamotaa biratti akka Waaqa Rabbi tokkicha jettu. So Rabbi tokkicha gaafa jennu maaliif Yesuus Kiristoos hin mormitan? Sagalee waaqayyoo barsiisa gaafa jennu Rabbi gaafa jennu Yesuus Kiristoos Yesuus hin ta'uusaa nu barsiisa hooti. Rabbi jechuun barsiisa jechuudha. Ergi jedhe Yesuus akka jedhe 39 koottaati ilaalaa. 39 dubbisaa. Jecha Yesuusidha. Jechi kuni koottaa ilaalaa jedhe. Isaaniif deebise. Bartoonni sun dhaqanii iddoo Yesuus buufate arganii guyyaa sana bira oolan hin gammadan. Bira oolanii isa wajjiniin haasa'aa isarraa barachaa Yesuus Kiristoos Waaqa dhugaa jireenya ilmaan namootaaf kennuu akka dhufe hin baran. Isa bira oolaniidha. Lukaat. Namni nama nagaa hin qabne bira ooluu hin danda'u. Namni nama jireenya hin qabne bira ooluu hin danda'u. Namni nama fayyaa hin qabne bira ooluu hin danda'u dhugaa isinitti maali. Nama
jireenyi isaa goolamaa bira ooluu hin danda'u nothing. Garuu nama nagaa qabu, nama jireenya qabu, nama fayyaa qabu bira ooluu hin danda'a. Yesuus Kiristoos nagaadha ofiisaaf iyyuu. Yesuus Kiristoos jireenya ofiisaaf iyyuu. Yesuus Kiristoos waan hundumaa gochuu danda'a ofiisaaf iyyuu. Look. Afurtamii tokko waan diqqi tokko agarra. Gubbaatti Rabbi ittiin jedhan Yesuusin arganneerra. Yesuus Kiristoos Waaqayyo waan hunduma ta'uusaa hin amanan duukaa bu'an. Gaaffii koo jalqaba sin gaafadhe hin daggatinaa. Obboloonni viidiyoo koo kana laalaa jirtan. Please. Kana qooduu barbaade na keessa waan jiruuf jechuudha. 41 irraa 41 immoo Indiraas akkas jedhe obboleessa isaatiin Simoonin argatee akkas Masiihicha arganneera. Fred Kalas. Masiihicha arganneera. Masiihicha jechuun immoo Kiristoos jechuudha. Kiristoos gaafa jennu isa dibame, isa ilmaan namootaaf kenname, isa cubbuu ofirraa hin qabne, isa bara baraan jiraatu, isa jireenyi ana jedhe sana, isa karaan ana jedhe sana, isa dhugaan ana jedhe sana. Evidensii macaafata qulqulluu gara biroo walitti tuulesitti fidu. Garuu waan nu hubachuutiin nurra jiraatu Rabbi gaafa jennu eewun jechuu keenya quraanni eewun jedhee waama. So mee sammuutti adeebinu, mee ayyaanu burjaajii amaa keessaa baanu. Obboloonni keenya amantaa kiristaanaa duukaa buutan, obboloonni keenya amantaa musliimaa garaa duukaa buutan jaalala guddaa isiniif qaba. Garuu dhugaa jirtu kana sagalee Waaqayyoon irra dhaabbateetti himuun barbaada. Quraanni yeroo baay'ee Rabbi jedhee dubbata. Rabbi jedhee gaafa dubbatu eewun ibsuu barbaadeeti. Waan afaan Oromootiin waan biraa tokko waan jedhu nuuf fida. This is my questions. Dhugaa isinitti maatii. 42 maayidha. Indiriyaas Simoon gara Yesuusitti geesse. Ila gara ofii argatetti geesse. Anis obboleessa koo obboleettii koo gara Yesuus Kiristoos jireenya ta'uu isaatti si waamaa jira. Really? Amen. Yesuus Kiristoos karaa. Jesus Christ is a way. Jesus Christ is a true. Amen. Dhugaadha jireenya. Kottu gara isaa. Ati Simoon ilma Yohaannis egaa si'achi Keefaas jedhamtee hin waammamta. Jedhees Keefaas jechuun afaan Giriikii Beexroos jechuudha. Beexroos jechuun immoo dhagaa hin sochoone jechuudha. So jecha kana Yesuustu kenneef jechuudha. Yesuusin arganneerra. Masiisa waan hunduma gochuu danda'u. Mee 69 irraa dhaqee isinii dubbisa. 69 irraa Yohaanisuma kana akkas jedha. Luka adaraa Waaqa jiraata dhaggeeffadha. Nuyi isa tokkicha qulqulluu Waaqayyo akka ati taate amanneerra beekneerra sittiin jedhan. Kaamoon isa qulqulluu tokkicha Waaqayyo dhugaa ba'aniif jechuudha. So akkas jedha Simoon inni dhagaadha ittiin jedhan kun boqonnaa tokko lafa nama dubbise lakkoofsa 43 irratti isa Yesuus maqaatti jijjiire kana afaan Giriikitiin maqaatti jijjiire kana jechuudha. Umarraa waldaa koo irratti ijaarramate jedhee gooftaa isaa duukaa bu'ee jiru Yesuusitti amane kana lakkoofsa 68 irratti immoo akkas jedha boqonnaa 6. Simoon Beexroos deebisee si dhiifnee eewu bira dhaqnaree gooftaa dubbii waa'ee jireenya bara baraa nama barsiisu situu qaba. Si arganneerra, si tamanneerra, ati gooftaadha, ati Waaqayyoodha. Qorontos duraa boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irraati. Yesuus gooftaadha. So nuti amannee jirru kuni hin dogongorre. Dongoraas miti qulqulluu oolaa Waaqayyo mudaan tokko irra hin jiru. Sa Filiphos jedheen boqonnaa tokko lakkoofsa 29 kan wasitti mu barbaadetanii Rabbi kun eenyu siif Waaqessi na eebbisu.